Ani duraan dursee nagaha bultanii chaayinaala keenya Boonsaa TV irratti baga nagaan nu eeydanii. Lammii akkam fayyaa jirtu? Anillee nagaha kaa, anillee nagaha, isin fayyaa tahaa. Mee waa'ee barnootaa xiqqoo keessa bahaa, dhalootaa dhalootatti baraa baratti raawwin seenaa tahaa, anas na ofulchaa yaadanna dhagayaa. Iftoominni uummataa qabeenya uumamaa kan furtuu dhalootaa, lammata dhalachuun kan ta'u barnoota. Yaa dhalataa ammaa atiin dhageenye, harka keessaa qabdaa maa fiixan hin baafne? Xaariif baasii malee osoo bu'aa beeknee, barumsa uumuuf sammuu firii goone, osoo duraan taatee kanaa hin barannu kaanee dhufu dhiisi manaa gadi hin baanu. Dimokiraasii malee dirqamaan jiraanne, fedhii keenya malee mirgaanis sarbamne, barumsa argachuuf lubbuun hin jiraanne. Tokko Awurooppootaa kan kana geessan biyyoota ollaanaan addaan hiratanii, uummata isheellee hedduu gabroomsanii, Oromoonni hedduudha kanneen booji'amanii. Muuxannoon barumsaa galmaan nama geessa, guddina reeffachiisa irra nama buusaa, kan akka Ameerikaa arda addunyaa keessaa Oromiyaatti yassanii wal fakkeessaa, Awwadaatti yassanii wal fakkeessaa. Gosoonni barnootaa hedduudha isaanii: saayinsii uumamaa, saayinsii hawaasaa jira, laangujiin afaanii afaan jalqabaanii bu'uura godhatee jira qubeewwanii aangazaatii xumurri isaanii. Barnoota ammas barnootaa kana ta'uu qaba kaayyoon Oromootaa. Barnoonni qabeenyaa kanattuun hin namne, barnoonni qabeenyaa kan kumnaan hin cabne. Boqqolloo facaafadhaa, xaafii daddarbadhaa, barumsi jabaateera, kaayyoo jabeeffadhaa. Kana qofaa miti, waa'een barumsaa gara Boonsaa isin dabarsa. Mee Boonsaa kiyyaa eebban si eebbisaa, jiraadhu turii urmii arraagessaa, humna leencatiin humna waraabessaa, odaa ta'i lati, hayyuu ta'i ragi, dachee ta'i mul'adhu, dachee filatamtuu, dachee Oromiyaa siin jedha. Boonsaa mucaa sanyii mootii, cabni kee yoomuu caba kooti, gaddi kee yoomuu gadda kooti. Boonsaa mucaa afaan dammaa, qabsoo keetiin dhuftee bu'aan jirtu amma. Qopheessa waan kanaa Namuusaa Muhammad Nuurii, ilma Waaqoo Guutuu, eessuma Agarii, abbeera Nadhii Gammadaa, durbichaa Caaluu Hundeessaa. Barri keessa jiru bara qabxii gaarii, jaarraan keessa jirru jaarraa bilisummaa. Hordoftoonni keenya kan addunyaa guutuurra facaatanii jirtan, kan bahaa dhiyaa, kan kaabaaf kibbaa, kan jiddugalaa, chaayinaala keenya kan Boonsaa TV jedhu subscribe, like, share gochuu gonkumaa hin dagatinaa. Kun dhaamsa keenya jabaadha. Galatoomaa.